Diraamaa Afaan Oromoo diraamaa bareedaa fi hawwataa tokkotu hojjetamaa ture. Waggaa muraasa dura diraamaan kun Kiyyoo jedhamuudhaan mata dureen itti kennamee bifa ajaa'ibaatiin hojjetamaa ture. Diraamaan kun baay'ee kan nama hawwatuu fi kan nama bashannansiisu akkasuma immoo ergaa guddaa kan of keessaa qabu ture. Diraamaa walitti fufaa kana keessatti namoota dandeettii addaa qaban kanneen akka Soolan Adimaasuu, Maanu'eel Fiixumaa fi Meerii Diidhaatu bal'inaan itti hirmaachaa ture. Egaa diraamaa kana keessatti baay'ee haala ajaa'ibaatiin taphachaa turani. Yeroo muraasa erga hojjetanii booda hanqina baajetaa haa ta'u maal akka ta'e hin beeku Kiyyoo sana booddee deebi'anii dhufuu hin dandeenye. Egaa jaroonni kun miidhagina diraamaa sanaa turan yoo jennee nun sobsiisu. Keessumatti diraamaa sana keessatti sona olaanaa kan qaban kanneen akka Meerii Diidhaa, Soolan Adimaasuu fi Maanu'eel Fiixumaa baay'ee nama ajaa'ibu. Dabalataanis diraamaa sana keessa namoota baay'eetu ture. Akka Afaan Oromootti diraamaa walitti fufaa simboo qabuu fi miidhagina akkasumas waraabbiinsaa waan hundumtisaa namatti tolu ture. Egaa rakkoon keenya yeroo baay'ee hanqina baajetaati malee ijoolleen keenya hojii dansaa, hojii ajaa'ibaa hojjechuu ni danda'u ture. Egaa maal ta'an laata? Namni iyyaafatu maaliif dhabame? Namoota kana wal biratti diraamaa ajaa'ibaa sana ilaalaa turre amma immoo maaliif callisanii harka maratanii taa'an laata? Keessumatti Soolan Adimaasuu fi Maanu'eel Fiixumaa tasuma miidiyaa irratti hin mul'atanii. Meeriin garuu miidiyaa mataa isheetii Kaametti poodkaastii jettee amma hojjechaa jirti. Egaa isaan keessaa isheedhumatti illee hanga tokko miidiyaa irra hojjechaa jira, inniyyuu diraamaa miti. Kan isheen hojjechaa jirtu beeksisaa fi intarviyuu yookaan immoo poodkaastiidha. Warroonni kun garuu maaliif miidiyaa irraa badan laata? Osoo barbaannee namoota dandeettii fi ga'umsa akkasii qabaniin iyyaafannee gaariidha jennaa, isinoo maal jettu laata? Yaada keessan nuuf qoodaa. Akkasumas immoo miidhagina diraamaa Afaan Oromoo warreen ta'an kana abbootiin qabeenyaa keenya deeggartanii tumsitanii waan isaan barbaachisuun bira dhaabbattanii mata duree haaraa bifa ajaa'ibaa fi miidhagaa ta'een deebi'anii akka dhufan akka nuuf tumsitan isiniin jenna. Sababiin isaa ijoolleen ga'umsa qaban akkasii hojii hojjechuudhaan ala zimmadhanii yookaan callisanii yeroo ta'an namatti hin tolu. Egaa namoonni tumsuu dandeessan bira dhaabbadhaatii gara miidiyaatti as nuuf deebisaa. Hojii aartii Oromoof barbaachisaa ta'e kana akka isaan nuuf hojjetan gargaaraa isinii jenna. Jaroota kana hunda isaaniitiin Maanu'eel, Meeriidhaa fi Soolan baay'ee isin jaallannaa, isin kabajnaa. Egaan kun immoo miidiyaa keessan Gonfoo miidiyaa kan isin oduu haaraa fi iyyaafannoo haaraa irraa argattan miidiyaa saba bal'aati jechuudha. Gonfoo miidiyaa subscribe, like, share gochuu hin dagatinaa. Gonfoo miidiyaa madda odeeffannoo gara fuulduraatti. Shalom, yeroo dansaa qabadhaa, eebbifamaa.